haala qabatamaa addunyaan keessa jirtu biyyi keenya keessa jirtuu fi naannoo keenya keessa jirtu jiddu galeessa godhachuudhaan akkasumas dhugaa fi haqa jiddu galeessa godhachuudhaan yaanni ganamarraa jalqabee ka'aa jiru hooggansa kanaaf galtee karaa ta'uu danda'uu fi karoora bara dhufuutii fi akka ka'umsaatti kan itti fayyadamnu ta'uusaa yaada baay'ee bilchaataa fi hamilee namatti horuu mana keessaa ka'uun isaa akka waan jabaatti fudhachuun barbaada. Akka biyyaattis ta'ee akka naannootti riifoormii siyaasaa gaggeeffametti aanee kan biraa hojiin riifoormii gaafatu hojii diinagdeeti ture. Hojii diinagdee kanas akka biyyaattis ta'ee akka mootummaa naannoo Oromiyaatti diinagdee keenya mataa isaatiin riifoormiitu isa barbaachisa waan ta'e jecha diinagdee keenya riifoorm godhuu keessatti hojiin bal'aan hojjetamee jira. Diinagdee naannoo keenyaa cimsuudhaafis wanni guddaan taasifame keessattuu oomishni qonnaan bulaadha. Sirni gabaadhaa iftoomina kan hin qabne oomishni oomishamus bakki itti gurguramu rakkoo kan qabaatu akkuma kabajamtoonni miseensa mana mariidhaa haasaa turan xaafiin qaala'ees yoo jenne qamadiin gatiin isaa dabalellee yoo jenne gatii dabalamuu kanaaf faayidaa kan argatu qonnaan bulaa abbaa oomisha sana osoo hin taane dallaalota jidduu kanarra jiraniif waan ta'e jecha gabaa karaa ammayyaa ta'een sirreessuu fi kanaaf haala mijeessuun hojii guddaa ture. Akkaatuma kanaan keessattuu biyyoota naannoo keenya keessa jiranii fi biyyoota naannoo ollaa Oromiyaa jiran wajjin keessattuu dhimmoota gabaatii wajjin wal qabatu oomishni qonnaan bulaa keenyaa gabaa dhabee gabaa rakkatee jidduu kanatti qisaasama addaatiif akka noollee fi hattuu fi dallaalli kana jidduutti akka hin fayyadamne hojiin hojjetamaa ture. Hojii fakkeenyummaa gaarii qabu jennee fudhachuu dandeenya. Keessattuu akka mootummaa naannoo Oromiyaatti bara kana oomisha qonnaatiif keessattuu oomisha jimaatiif beekumtiin kennamee kana dura akka kontirbaandiitti yookaan akkuma waan hanjamaatti yookaan akka waan laafaatti kan laalamu yeroo jalqabaatiif beekumtiin akkanaa kennamuu qofa osoo hin taane immoo sirna gabaa kan akkamitti ammayyeessinaa akkamitti deeggarsa kanaa qotee bulaadhaaf goona karaa jiruun hojiin bal'aan hojjetameen magaalaa Finfinnee keessatti bakka 5tti iddoon jimaan itti gurguramu hojiin amma qabatamaan hojjetamaa jira. Magaalota akka Adaamaa keessattis dargaggoonni waldaan ijaaramanii akka isaan hojjetan taasifamaa jira. Jiddugalli gabaatiis akkaatuma karoora kana dura tureen magaalota akka Baddeessaa Awwadaayitti hojiin hojjetamuudhaaf jalqabame amma waliigalteen xumurame. Yeroo gabaabaa keessatti karaa ijaarsaa kan seenanii fi kanaaf halkanii guyyaa hojjechaa kan jirru ta'uu isaa kaasuu fi tokko sirna gabaa ammayyeessuun beekumtii kan nurraa jalqaba waan ta'e jecha kuni hojii guddaadha jedhee kaasuu barbaada. Sababni isaa oomishni qonnaa akkuma oomisha qabeenya biraatti beekumtiin qabu recognition qabu jechuun hattuudhaaf akka waan gadhiisutti fudhatama waan ta'e jecha beekumtii kanaa kennuun kun daran kan uummata keenya fayyadu ta'uusaa kaasuu barbaadeeti. Kan biraa dhimmoonni akka xiyyeeffannaa addaatti kan ka'ee fi ka'uu qabus kabajamtoonni miseensota caffeedhaa carraa hojii uumuutii wajjin wal qabatee gaafiin bal'aan ka'ee jira. Seektaroonni carraa waan hin argatiniifiin dhimmoota tokko tokko kan seektarri deebisuu qabu waliin gamaggamarra turre hojii kana waliin hoogganaa turre waan ta'e jechaan kaasa. Keessattuu carraa hojii uumuutii wajjin wal qabatee bara kana karaa addaatiin gara karooraan kara miiliyoona 1,100 karoorfannee turre. Akkaatuma karoorfanne kanaan carraa hojii yerootiis haa ta'u carraa hojii dhaabbiidha. Akkaataa karoorfameen miiliyoona 1,100 akkuma karoorfameen raawwachuu dandeenye jirra. Kuni akkaataa karoorfameen hojii yoo madaalamu galma gahuu isaatii fi hojii nama jajjabeessu bara dhufuufis cimee kan itti fufu ta'uusaa kaasaa waan jajjabaadha jennee kaasna. Akkaataa baay'ina hojii dhabdummaa nuti qabnuunii fi akkaataa fedhii diinagdeen guddachaa dhufu uumaa dhufu wajjin wal qabsiisnee gaafa laallu ammallee hojii xiyyeeffannaa addaa barbaaduu fi kallattii mootummaa kan fuula duraa ta'uun akka irra jiraatu wal naman gaafachiisu shakkii tokkollee hin qabu jechuu barbaadeeti. Karaa biraatiin carraa hojii uumuun kan danda'amu carraa hojiin mootummaa yeroo hunda deeggarsa kannaa qaxarrii biirokraasii keessatti qaxaramaniin carraan hojiidha. Galma gahuu danda'u tokkollee hin jiru. Akkuma addunyaa irrattis beekamu biyyoota gurguddataniifis haa ta'u biyyoota guddataa jiran keessattis muuxannoo qabatamaa ta'ee kan jiru. Carraa hojii uumuun
karaa guutuu taheen galmaan gahuu ka danda'amu seektarri dhuunfaadhaa jajjabaatee investimentiin cimee yoo deeme qofa carraa hojiidhaa argachuu dandeenya. Akka naannoo keenyatti investimentiin akka cimu, investimentiin akka jajjabaatu, investimentiin immoo yoo jajjabaate carraa hojii dhaabbiitis haa ta'u kan yeroodha akkaataa barbaanneen galmaan gahuu ka dandeenyu yoo investimentiin cime waan ta'e jecha keessattuu investimentii bara kana cimsuudhaaf jecha akka mootummaa naannoo Oromiyaatti hojii fakkeenyummaa gaarii qabu hedduu bal'aa hojjannee jira. Keessattuu seerri investimentii kana dura hordofaa turre seera murna hanga tokko deeggaraa hawaasa bal'aa keessattuu qonnaan bulaas haa ta'u horsiisee bulaas haa ta'u dargaggoota kan hin haammanne ture jechuudha. Kanaaf seera bulchiinsa investimentii seeraan fooyyeessineeti hawaasa keenya bal'aa qonnaan bulaa akkasumas immoo horsiisee bulaa irratti yoo xiyyeeffanneen alatti dargaggoota gara investimentiitti akka isaan galan yoo xiyyeeffanneen alatti carraan hojii uumnuus haa ta'u guddinni dinagdeen finna jennee yeroo adda addaa dubbannu kun abjuu tahee akka nafneef hojiin bara kana hojjetame hojii baay'ee nama jajjabeessuu fi seeraan jijjiiruun recognitionii kanaa qabatanii komitmentii kanaan seera mataa kana jijjiiruun carraa hojii uumuu qofa osoo hin taane diinagdee cimsuus diinagdee jajjabeessuu fi kana keessatti bu'aa dhufuu maluus giddu galeessa godhatamee hojiin hojjetame hojii fakkeenyummaa gaarii qabu waan ta'e jecha ammas kallattiin keenya naannoon Oromiyaadha advaanteejiin nuti qabnu haalli mijaawaan nuti qabnu investimentiidhaaf mijaawaa waan ta'e jecha miseensonni mana mariitiis haa ta'u qaamni naannoo kana hoogganus haa ta'u naannoo kana keessa jiraatu hundinuu tasgabbii investimentiitiif namuu gahee mataa keenyaa bahachuutu nurra jiraata waan ta'e jecha isa kanarratti miseensonni mana mariitiis xiyyeeffannaadhaan akka hojjetan asumaan dhaamsa dabarsuu fi kabiraa ammallee deeggarsa kan nu barbaachisuu fi kabajamtoonni miseensa mana mariidhaa yoo nu deeggaran kanaa olitti deemuu dandeenya jennee kan laallu tokko dhimma aadaa hojiitii wajjiin wal qabatee dargaggoonni keenyas haa ta'u nutiis qabnu irratti namni hundinuu qabsoo gaafata akkuma riifoormii qaamni biraa gaafatutti aadaan boodatti hafaadhaa hojii tuffachuudhaa kunis akkasumatti riivooluushinii barbaada riifoormii barbaada jechuudha. Kanaaf aadaan hojiidhaa nuti qabnu hojii xiqqaa tuffachuu akkuma makmaayisa Oromootiin dubbatanitti dubbii guddoo takkaan qaba jechuurra hojii xiqqoo takkaan qaba jechuutu caala akkuma jaansanitti hojii xixiqqaarraa kaafnee yoo hojjenneen alatti carraa hojii gaafa jenne yoo carraa gurguddaa sadarkuma naannootii fi sadarkuma investimentii gurguddaa keessatti qofa kayaannu yoo ta'e carraa hojii naannoo keenya keessa jiran ija banannee aadaa duubatti hafummaa kanarraa namni hundinuu qabsaa'ee ilaalcha keenya sirreessinee yoo deemne carraa hojii akkaataa yaannu kanaan jijjiiruu dandeenya waan ta'e jecha keessattuu aadaa barmaatiilee duubatti hafaa kana qabsaa'uu keessatti isaa ta'uu jijjiiruu keessatti miseensonni mana mariitiis gahee mataa keessanii akka taphattan asumaan carraa kanaan ergaa dabarsuuf. Kabira akka gaafiitti kakee kan seektarri silaa deebisuu malu carraan harkanne kan hin kaasu gaafii qaala'insa jireenyaatii fi meeshaalee bu'uuraatii wajjin wal qabatu gaafiin kun gaafii hawaasni keenya sadarkaa adda addaatti gaafa uummataas mariisisnuu fi asiis kabajamaan miseensa mana marii xiyyeeffannaadhaan kan kaasan waa'ee qaala'insa jireenyaatii wajjin dhimmoota wal qabatan. Qaala'insa jireenyaatiif sababoota kan tahan waan hedduudha. Kanaaf sababni guddaan taha jennee kan yaannu keessattuu oomisha dabaluu dhabuudhaan wajjin dhimmoonni wal qabatan kana keessatti kontribuushinii guddaa qaba jenneeti amanna. Keessattuu oomishni akka dabalu seektara qonnaati irratti bara kana xiyyeeffannaa addaatiin hojjetame oomishni hanqinni gara oomishaatiin akka mudanne hojiin hojjetamaa jiru hojii bal'aadha. Kun ka'umsa nuuf ta'a garuu dhimmoonni biraatis oomisha dabaluudhaan alatti dhimmoonni ilaalamuun irra jiraatu akka jiru kaasuun barbaachisaadha. Keessattuu sirna gabaa iftoomina qabu uumuutii wajjinis wal qabatee hanqinaalee babal'aatu jira. Keessattuu sirna daldalaa kana keessatti ammallee dhimmoonni hin tuqamin dhimmoonni qabsoo barbaadan hedduun jiraachuu isaa kaasuuf keessattuu sirni moonopooliidha. Sirna daldala biyya kanaa keessatti dhoorgamaadha. Qabatamaadhaan garuu ammallee kan nu rakkisaa jiruu fi qabsoo fuula durattis kan gaafatuu fi xiyyeeffannaa addaatiin karratti hojjechuun nurra jiraatu dhimma moonopoolii kanaa wajjin wal qabatu. Fakkeenyuma gabaabaa qofa kaasuudhaaf jidduu kana oomishaalee warshaadhaa akka simintoodhaatii wajjin wal qabatee garmalee gatiin kun dabalaa waan tureef abbootii oomisha kana oomishanii fi qaama federaalaatii waliin teenyee mari'achuu jalqabne. Gaafa jalqabnu abbootiin oomisha kana oomishan
irraa fayyadamaa akka hin jirre jidduu kana immoo dallaalli jiran maanajimentii mana isaaniitii wajjin wal qabatanii gatii kana dachaa lama sadii oli guddisanii gurguraa akka jiran gaafarra geenyu qaamonni kana dura fuudhanii meeshaa kana raabsan akka dhaabanii fi yeruma gabaabaa keessatti abbootiin qabeenyaa naannoo keenyaatiis hirmaatanii keessattuu biiftuun addunyaadhaa dhaabbileen misooma mootummaadhaa kan naannoo keenyaa fuudhee meeshaa kana dargaggoonni isaan jalatti immoo ijaaramanii gabaadhaaf akka isaan dhiheessan kallattii kaa'ameen akkaataa yaadni saniin deemuu hin dandeenye jechuudha. Shira adda addaa shira gara tokko yoo itti qabsooyte gara biraatiin si xalafu muuxannoo addaa kan qaban sirni monopoolii sun ammallee kana keessa jiraataa deemaa jira waan ta'e jecha kun qabsoo nu barbaada. Sammuun nama keenyaatiis gara biraarraa gara diinagdee kanatti waan biraarraa kara diinagdeetti jijjiiramaa deemuu keessatti gahee mataa isaa waan qabu jecha sirni kun ammas sirna qabsoo barbaadu iftoomina gahaa kan hin qabne ammas ka hojii nu barbaadu akka ta'e kaasuu barbaadeeti. Keessattuu meeshaalee bu'uuraatii wajjin wal qabatee hanqina bal'aatu jira. Kun kootaan mootummaa naannootiif kennameef federaalli naannoodhaaf kenname hanqina qabaachuu isaatii wajjinis wal qabatee hojiin bal'aan irratti hojjetamaa jira. Kun baay'ina uummataatii wajjinis dhimmoonni wal qabatu kaka'u akkuma jiru ta'ee irratti hojjetamaa jiraachuu isaa kaasuufi. Mootummaan garuu hanqinaalee meeshaalee bu'uuraa kana akkanumatti hanga adeemsi sirraa'uu hanga hojmaanni sirraa'uu haa fuujee kadhiisee osoo hin taane qaala'insa jireenyaa kana tasgabbeessuudhaaf jecha keessattuu meeshaalee akka nyaataa meeshaalee akka sukkaaraa zayitii daakuu aannanii daa'immanii qamadiidhaas dabalatee gibirarraa bilisa karaa ta'een taaksirraa bilisa karaa ta'een namni ulaagaa guutu hundinuu biyya alaatii biyya keessatti akka galchuu hayyamamee jira. Akkaatuma kanaanis karaa biiroo daldalaatiin waliin ta'uudhaan naannoo keenya keessatti rakkoon hanqina midhaan nyaataatii fi dhimmoonni amma kaasne kun akka mudanne keessattuu COVID-19 kanaa wajjin wal qabatee hanqinni nyaataa akka nu mudanne taaksii gara biiliyoonotaatiin lakkaa'amu mootummaan dhabee gabaa kana tasgabbeessuudhaaf faayidaa uummataa jiddu galeessa godhatee akkaataan itti deemamaa jiru cimee kan itti fufuu ta'a. Torbaan tokkoo fi lama booda hanqinaaleen amma jennu kun kan hiikamu tahuu isaa kaasuu barbaadeeti. Kabiraa dhimmoota bulchiinsa lafa keenyaatii fi ijaarsa seeraan alaatii wajjin wal qabatu kaasanii jiran karaa seektaraatiin dhimmoonni xiyyeeffannaa barbaadan lafti lafa qabeenya bakka bu'ummaa hin qabne qabeenya bakka bu'ummaa hin qabne kana immoo akkuma qabeenya namni qarshii isaa lakkaawwatee akkaawuntii baankiitti kaayyatutti nutis hojmaata keenya diriirsuudhaan iftoomina toora kana jiru qulqulleessuudhaan ragaa iftoomina qabu sirna kaadastaraa ijaaruudhaan hojiin bal'aan akka hojjetamu akkuma bara dabreetii fi kanatti bara dhufuuf hojii kanaa kan hojjennu osoo hin taane sirna kaadastaraa ragaa lafaa kana galmeessu hooggansis uummannis manni mareetis xiyyeeffannaadhaan kanarratti hojjechuutu nurra jiraata. Gaafiinis cimeetti ufuu qaba nutis bara dhufuuf kan xiyyeeffannee irratti hojjennu kana tahuu isaa kaasuuf. Kanaa wajjin wal qabatee dhimmuma akka waan biraa qofatti ilaalamu ka qaama biraa qofa quba qabnee dhiifnu osoo hin taane hooggansi keenyaas sadarkaadhaan jiru kanarraa harkisaa bilisa tahuutu irra jiraata waan ta'e jecha waan harka keenya keessa jiru wanni murtii san keessa yoo hooggansi jiraate tarkaanfii fudhachuudhaafis rakkanna. Kana keessaa hooggansi dhimma kanaa wajjin walitti dhufeenya qabu bulchaa ta'uu danda'a kantiibaa ta'uu danda'a hooggansa sadarkaa naannootii fi sadarkaa kamittuu jiru ta'uu danda'a olaantummaan seeraa tarkaanfiin irratti fudhatamee deemamuutu irra jiraata. Kabajamtoonni uummanni keenyaas lafa kan gurguru qotee bulaadhaa lafa kan gurguru uummatuma keenya lafti seeraan hin gurguramu qabatamaadhaan garuu abbaan barbaadee dhufee maallaqa agarsiisnaan namni meeshaa biraan taane lafa fi dabarsee maallaqa dhumuuf jecha lafa kana kennuun seenaanis akka nu gaafachiisuus uummanni keenya kana irra deebi'ee yaaduutu irra jiraata. Eenyuufiin gurguraa jira ilma kiyyaa fi lafa kana lafa dhiisaa jira moo qaama biraatiin asitti diina biraatiin oomishaa fi jira kajuu kanaas yaaduutu irra jiraata waan ta'e jecha qaamni hundinuu waan irraa eegamu yoo bahe dubbii kana sirreessuutu nurra jiraata. Xiyyeeffannaadhaan bara 2013tis akka karooratti kan qabanne keessaa sirna kaadastara bulchiinsa lafaa kan ammayyeessineeti bara dhufnu rakkoo kana keessaa karaa danda'amaa ta'een rakkoo har'a kaasnu kana ni xiqqeessina jenneeti kan kaafnu. Kabiraa
harka qalleeyyii magaalota keessa jiraniif maaltu yaadamee karajuun barreeffamaanis akka gaafittis dhimmoonni ka'u jira. Akka misooma magaalatti hojiin bara kana hojjetame keessattuu hirmaannaa ummataatiin hojiin misooma magaalaadhaa magaalota keessatti hojjetamu. Akkasumas immoo labsiin manni marii kabajamaan kun baases jiddugaleessa godhatamee hojiin hirmaannaa ummataatiin wajjin wal qabatee magaalota keessatti hojjetamu. Hojii fakkeenyummaa gaarii qabuu fi kacimee itti fufu ta'uun isaa kaasuu barbaadeeti. Kanuma wajjin wal qabatee magaalota keenya keessatti sadarkaa isaanii fooyyeessuuf isaa ta'uu jiruuf jireenya ummataa jijjiiruudhaaf magaalota bara 2008 keessa sadarkaan isaanii fooyyee riifoormii keessa galan caasaa tokkollee osoo hin diriirsiniif waggaa 4 fi waggaa 5 kabajamtoonni miseensa mana marii kun asitti gaafii kana gaafachaa kan turanii fi waadaan galameef immoo qabatamaadhaan hojiitti galamuu waan hin danda'iniif gaafii yeroo adda addaa gaafatamaa tureef bara kan gaafii bara waggaa 4 ol ture deebisuudhaaf magaalota 15 caasaa hanga tokko hanga humni naannoodhaa hayyame diriirsinee sadarkaa isaanii fooyyeessina jennee itti deemnee jirra. Magaalonni standardii isaanii guuttatanii kabajamtoonni miseensota mana mariidhaa sii kaasaa jiranis gaafii sirriitii gaafii haalamuu miti. Garuu haalli qabatamaan akka naannootti keessa jirruu fi haalli COVID-19 kanaa wajjinis wal qabatee hanqina bajetaa nu mudateen bara kana deebisuu hin dandeenye kan kana dura waadaa galleessan qabatamaadhaan hojii keessa galchaa katti aananii immoo gaafataman kanaan adeemsaan furmaata kannaa kan deemnu ta'uu isaatii fi kan abdii hin qabne akka hin tahin carraa kanaan kabajamtoonni miseensota mana marii akka nu hubatan kaasuu barbaadeeti. Karaa biraatiin harka qalleeyyii magaalota keessa jiraniif falli biraa falame akkuma mootummaa naannoo Oromiyaattu magaalli seeftineetii yookaan sagantaa wabii nyaataa magaalotaa kan qabu akka naannoo Oromiyaatti magaalaa Adaamaa qofa ture. Bara kana immoo hojii ciminaan hojjetameen magaalonni 29 itti dabalamanii magaalota 30 keessatti sagantaa kana keessatti magaalonni akka isaan hirmaatan keessattuu harka qalleeyyiin magaalota keessa jiran sagantaa kanarraa fayyadamaa akka tahan hojiin bal'aan hojjetamaa jira. Kuni ciminaan yoo irratti hojjenne rakkoo hawaas dinagdee magaalota keessa jiranii fi namoota harka qalleeyyii magaalota keessa jiran sagantaa kanarraa fayyadamaa akka isaan tahan hordoffiin miseensonni mana mariitii fi akkasumas koreen dhaabbiidhaa godhanii fi hooggansa nuti kenninuunis rakkoo kana keessaa ni bahan jenneeti amannaa kun tarkaanfii akka xiqqaatti ilaalamuu miti. Magaalota hedduudha qabna. Akka Oromiyaatti magaalota qabnu san keessaa magaalaa takka qofaatu sagantaa kanatti fayyadamaa ture. Bara kana immoo magaalota 30f sagantaan akkanaa kun yoo diriire hangam rakkoo hawaas dinagdee magaalota keessa jiran hiikuu akka dandeenyu dhimmoonni nama agarsiisan hedduutu jira waan ta'e jecha kuni akka waan guddaatti fudhachuu dandeenya jechuudha. Kabiraa geejjibaa wajjin wal qabatee dhimmoonni kaan akka abbaa taayitaa geejjibaatti kilaasteruma ani gaggeessu kana jala jira waan ta'e jecha keessattuu gamaagama nuti qabnuun imalli halkanii xiqqaachuusaa kana ragaadhaan fudhachuun ni dandahama. Balaa yeroodhaa gara yeroottis xiqqaachaa dhufuun isaatis akka waan gaariitti fudhanna. Garuu balaan xiqqaate kun immoo lubbuu namaa hambisuu hin dandeenye. Kanaaf akka waan faalaasitti akka ragaan lamaan kun wal dhahutti dhimmoonni ka'an isaanuma san qofa irratti yaada kennuufi. Akka waliigalaatti nuti hojjechuu nurra jiraatu balaa xiqqeessuudhaaf malee dhimma lubbuu qofa irratti lakkoofsa qofaan yoo daangooyne piikchara guutuu sanuu kan nu dhiisuu danda'a. Karaa danda'amaa ta'een balaan akka irratu karooraanis haa ta'u hojii guyyaa keessatti hojjennu keessatti balaan akka xiqqaatu godhuun ni danda'ama. Fakkeenyaaf bara dabree balaan mudate 10 tahee lubbuun namaa baate takka yoo taate bara kana xiqqaate jennee fudhachuu dandeenya jechuudha. Balaan qabeenya irratti mudate. Bara kana immoo balaan qabeenya irratti mudate 5 tahee lubbuu namaa baheen immoo 10 yoo ta'e qabeenyaan balaan dhaqqabe xiqqaatus lubbuun bahuun immoo guddachuu danda'a waan ta'e jecha nuti karaa tarsiimoo ta'een xiyyeeffannaan keenya guddaan akka ta'uun irra jiraatu
balaan tiraafikaa wajjin wal qabatu akka xiqqaatu akka naannootti xiyyeeffannaa addaatiin irratti hojjenna. Balaa kana keessatti xiyyeeffannaa addaatiin kan hojjetamu irra jiraatu kana keessatti gumaachan karaa saayinsawaa ta'een qoratamee gargar bahee bara dhufuuf hojii kana xiyyeeffannaa addaatiin yoo irratti hojjenne rakkoo kana keessaa bahuu dandeenya. Qaamni hundinuu kana irratti tumsuutu irra jiraata. Qabeenyi lubbuun ilma namaa qabeenya guddaa, qabeenya olaanaa, qabeenya bakka bu'ummaa hin qabne waan ta'e jecha akka fedhii keenyaatiin akka hojii keenyaatiin kanaa olitti kan hojjennu ta'us qabatamaadhaan garuu akkaataa labsii taa'e saniin arras taarifaa ol kafalchiisuun akkaataa yeroo labsii yeroo hatattamaa kanaan namni walakkaadhaan haa deemuun sun arras walakkaadhaan deemamaa akka hin jirre kun gama keenyaan arginee waan jirru jecha xiyyeeffannaa addaatiin hojiin kun hojjetamuutu irra jiraata. Kun akka hanqinaatti ilaallee xiyyeeffannaa fuula duraatiin keessaa bahuutu nurra jiraata. Gumaacha qaama hundaa barbaada yaada jiru kaasuu barbaadeeti. Akka waliigalatti bara kana hojii misoomaa haala rakkisaa yeroon amma keessa jirru kana yeroo rakkoon namtolcheen keessattuu nageenyaa wajjin wal qabatee jiruu fi yeroon immoo rakkoo uumamaatiin rakkoo dhibdeetiin marfamnee jirru kana keessatti kana silaa yeroo biraa taate sababa koovidiitiin waan karoorfanne raawwachuu hin dandeenye jennee bira dabruu dandeenya. Sadarkaan guddinni hawaasni keenya irra gahee fi sadarkaa quuqamaa fi koomitmentiin hooggansi keenya irra jiruunis lubbuu keenyas dabarsineetis ta'u jijjiiramaaf as jirra. Uummanni keenya isaan akka gaggeessinu carraa nuu kennee jira. Carraa nuu kenne kanaan immoo waan dandeenyu hunda gooneeti naannoo keenya biyya teenya sanuu yeroo Oromoon biyya gaggeessu kanatti fuula dura tarkaanfachiisuu dandeenya jennee akkaataa hojjetaa jirruun bu'aan qabatamaan karaa hin baraminiin bu'aan addaa hooggansi wal dubbisuu danda'uudhaan of kennee hojjechuudhaan uummanni keenya bal'aan nu cinaa waan jiruu fi akkasumas immoo miseensonni mana mariitiis nu cinaa waan jiraniif deeggarsa uummata bal'aatii fi kabajamtoota miseensota mana mariitiin bu'aan guddaan galmaa'uu danda'ee jira. Bu'aan bara kana galmeessisne bara dhufuufis akka rushii gaariitti fudhannee kan fuula duratti ceenuu fi bara dhufu yeroo fooyyee naannoo keenyas uummata keenyas sadarkaa tokkotti fuuldura ceesisnu ta'uu isaatiif kanaaf immoo qophii keenya xumurree jijjiiramaaf qophii ta'uu keenya kaasuu barbaadeeti yaadota